Hooggantoonni olaanoo baankii daldalaa Itoophiyaa dhaabbilee uummataa fi warshaalee dhuunfaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaatti argaman daawwatan. Kaayyoon daawwannaa kanaas yeroo itti aanutti daran waliin hojjechuufi jedhameera. Pireezidaantiin Baankii Daldalaa Itoophiyaa Obbo Abbee Saanoo fi hooggantoonni olaanoo baankichaa kaan dhaabbilee uummataa Dirree Dhawaatti argaman buufata baaburaa Dirree Dhawaa, tajaajila buufata doonii jajjaboo, ijaarsawwan kondominiyeemii akkasumas warshaa sibiilaa Dirree, warshaa zayita nyaataa Amaa jedhamu fa'idha kan daawwatan. Daawwannaa kanaanis kantiibaa itti aanaa bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa Obbo Harbiibuu Dirree Dhawaan carraawwan misoomaa hedduu qabdu Baankiin Daldalaa Itoophiyaa deeggaruun magaalattii qofa osoo hin taane biyyaaf bu'aa kan buusudha jedhaniiru. Keessumaa immoo bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa buufata doonii Jibuutiitti dhiyeenyatti kan argamtu waan taateef deeggarsi Baankii Daldalaa Itoophiyaa taasisuu daldalli alergee akka guddatuuf faayidaa olaanoo akka qabudha kan himan. Maamiltoonni hojiin isaanii daawwataman akka jedhanittis oomishaalee galtee industiriif barbaachisan bituu irratti hanqinni sharafa alaa waan isaan mudatuuf baankicha akka furuuf gaafataniiru. Hooggantoonni olaanoo Baankii Daldalaa Itoophiyaas gaaffiiwwan maamiltoonni dhiyeessan irratti mari'achuun fala akka kennanis himaniiru. Gama biraatiinis hooggantoonni Baankii Daldalaa Itoophiyaa fi bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa tapha michoomaa kubbaa miilaa Istaadiyeemii Intarnaashinaallii Dirree Dhawaatti taphataniiru. Tapha michoomaa kanaanis hooggantoonni bulchiinsa magaalaa Dirree Dhawaa injifachuun waancaa fudhataniiru. Bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa kaffaltiiwwan dijitaalaa garaagaraa baankicha waliin akka hojjetuuf hooggansa kennaniifis Baankiin Daldalaa Itoophiyaa waraqaa ragaa galateeffannaas kantiibaa Kadir Juwaariif kenneeraafi.